dubbii beekee hubate maaliif akka bukataa bilcheessutti bilchaataan gubate malee gubattee qofa nageeku kana beeknaan hoomaan beeku. Addunyaan nama fe'attee guyyuu wal iraarsaa ooltu dachee balloon teknooloojiin darbaa iftu. Beekaa qofaaf hin miidhagdu wallaalaanis shimboo isheeti. Gaafa beekaan irraa darbu wallaalaa ishee beekaa gooti. Kusaayoo gumaan laattee oobdii sammuu isaa lollaatee tokko lamaan waa barsiifte. Bara baruuf gaarii fuulchaa ofiin ofummaa isaa bulchaa qara dubbiitti agarsiifti. Dhawaatumaan akka of yaaduun nama gooti ulmaayaa anjabaat tultee gara dhabummaa irraa footi. Utuu haasofnu waa'ee beekaa waa'ee dachee abdii haftee maaltu galche? Sababuma sagamiif hin jirreen geeraru kanarraa ribaa kaasu an ofii nagaadhaa garuu mee garuu mee dhaafachuu sirriitti na galcha malee waa'een dachee maaf nan galchuu naaf deebisaa gaasillachuu. Ana maqaa dachee waamu yoon harqinfuun itti jabaa irra jechuuf ciisee dhalchuuf qotee galchuuf mirguma beekaan qabutu wallaalaanis irraa qaba. Beekaan beekaa bulu jennee lafaa kaaneetti afarsinee nuyi dafqaan bulaaf miti ofiisaa fuun dabarsine hanguma beekumsa ammayyaan fiixee beekumsichaa yaabee waa'ee safuuf sona duudhaa rifuu liphiif yaaduudhaaf dache dhaga'i kanaa mannaa hunda wal faana liqimsi lafa dhugaan jiru dhaqnaa yookiin immoo konkolaadhu qaxii qarxamsiinu yaaddu cookkoo jiruuf jiraa dhaqii hurufatti gannu naqi malee akkasitti akkatitti amma jirtu amna nuusaa waan nu deemsisuun fakkaatu. Akkuma quufaan siifaantee beekaan si'iif hamaamotaa hammadhuu ciibsii raffisi wallaalaattis ni dhaamotaa.